Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Awwalu shay'in wanti jalqaba jalqabnuun maqaa Rabbiitii eeganaa faaruu Rabbi irra dhangalaasaa salawaata ergamaa gootaa irratti buusaatu eegalla. Kanaafuu har'aan tana zikrii yeroo uffata uffatan ja'an maalii ja'a. Isii tana hangam keenyaatu beeka, hangam keenyaatu hojiitti hiikaa, har'a irraa immoo akka hojiitti hiinuu Rabbi nuuf haa laaffisu jechaa eegalla. الحمد لله الذي كساني هذه الثوب ورزقنا من غير حول مني ولا قوة. Kanaafuu uffata uffannu kana jennaa jee. Praise is to Allah who has clothed me with this garment and providing it for me, though I was powerless myself and incapable. Alhamdulillah faaruun lillahi rabbiitii jee isa uffata kana na uffise. Warazaqanii kana soore min ghayri hawlin humna xiyyaa fi mala kiyyaan alatti. Yeroo uffata uffannu zikrii tana jennaa jechuudha. Ammas zikrii lammaffaa yeroo uffata uffannu kan jennu tami jennaan Allahumma lakal hamdu anta kasawtanii as'aluka min khayri wa khayri ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharri wa sharri ma suni'a lahu. Isii tana jennaa jee. Oh Allah, praise is to you. You have clothed me. I ask you for its goodness and the goodness of what is has been made for it. I seek your protection from the evil of it, evil of what it has been made for. Yaa Rabbi, faaruuf galanni sumaaf tahaa jee. Sumaatu na uffise jee. As'aluka yaa Rabbi siin kadha. Waan isiin irraa tolfamte kheyrii isiin irraa tolfamte irraa yaa Rabbi si kadha. Akkasumammaas hamtuu isiin irraa tolfamte ta'in hin beeyne irraa immoo yaa Rabbi siiniin eegumsa sirraan eegumsa barbaada. Wa'uudhu bika eeganaa isiniin maganfadha yaa Rabbi na tiisi sharri isiin irraa hojjetamte hunda irraahu jettaa jechuun zikrii tana lameen tana filannoo keetii akka barbaadde jechuu dandeessaa. تبلي ويخلف الله تعالى, may Allah replace it when sworn it. Yaa Rabbi gaafa sirraa dhoote jechuun uffanni sirraa maal jettaa? Yaa Rabbi bakka naa buusi narraa jijjiiri isii caramte yookaan isii dhoote kana jettaa. البس جديدا وعيش حميدا ومت شهيدا. Put on new clothes. Haaree uffadhu. وعيش حميدا, live a praiseworthy life. Gaafa jiraattu immoo Rabbii kee faarsaa jiraadhu. ومت شهيدا, gaafa duutu immoo shahiidii ta'ii duudii asii martu jettaa jechuudha. Kanaafuu du'aayiiwwan yeroo uffata uffatanii wal qabatan isaan kanneenii وإن أقطافها من نفسي من الشيطان. Share, like, subscribe gochuun dagatinaa isin jaa obboleeyyan kiyya hunda keessanuu bakkuma jirtanitti nagaan tura.